Manum foonii keessaa si baasa. Waamee isinitti hima sirriitti kana dhagaa. Namoonni tokko tokko mana hidhaa gaafa galtan seerrumti sin qabee gaafa sin galchu kadhannaan inuma sin baasa harka. Mee warra amantan ishee akkasiin sodaattu maal rakkattaa naannoo lallabaan jira waan sodaattu heela dhaggeeffadhu kottaa himee si haa eebbisu Waaqayyo. Ermiyaas mana hidhaa gale. Kan inni mana hidhaa galeef hatee miti, sobee miti, namarratti ka'ee miti, daarii namaa dhiibee miti, warra abaluu irratti ka'ee qomoodhaan wal qoodee miti. Tokko dubbate maa inni ilma Waaqayyoo isa jiraataa dhalootatti lallabe. Innis tu'ennaan Ermiyaas ani inni isumaaf anni isa jedhe boqonnaa tokko irratti ani garaa haadha koo keessatti otoo uumamiin an si fo'adhe naan jedhee ani sabaafan adda baase siin jedhee ani sin jaalladha jedhee kan na jaallatee karaa na jalqabsiise nan dubbadhe. Inni eenyu? Waaqa jiraataadha. Qabanii mana hidhaa buusan. Erga mana hidhaa buusanii Waaqayyo akkas jedheen Ermiyaas jedheen amma waa'ee mootonni si hidhanii waa'ee mootii Baabiloon hidhamuu kee hin yaadin na kadhadhu. Mana hidhaa keessa taa'e immoo na kadhadhu. Waa'ee maalii? Waan si barbaachisu hundumaafuu na kadhadhu. Mee harka kaasaa ergaa tokkoon isinitti hima. Warri waa xiqqoo nama harkaa kadhattanii dhabdan barana Waaqayyo na kadhadhu waan bal'aan sii kenna jedha sirriitti. Maaloo harka ol kaasi, harka ol kaasi. Harka ol kaasi adaraa Waaqayyo. Kanaan jettu harka sochoosi. Na kadhadhuun waan si barbaachisu kadhachuudhaaf maaliif na kadhadhu Waaqayyo nuun jedha hoo jettan inni jalqaba Waaqayyo abbaa keenya waan ta'eef. Abbaan immoo waan nuti gaafanne nuu gochuun dirqama isaati. Maaliif? Nuti kan isaa waan taaneef. Kanaaf namoonni warri si adamsan si biraa. Dhugaa Waaqayyo nama isaan biraa dachaan argaan jira. Miila nama dadhabneerra hin dandeenyu namoota jedhanii biraa hafan argeera. Inna na dha'oo jette ameen jette cimsite. Manuma hidhaa keessatti na kadhadhu. Ermiyaas akkas hin jenne. Ani dhabeen jira hoo loltoonni na eegaa jiru hoo hin jenne. Na kadhadhu jette. Na kadhadhu qofa miti bara. Waan ati qortee bira ga'uu hin dandeenye. Sitti nan hima. Sina eebbisu. Inni kan siifan kennaa jedhee lallaba. Sitti argisiisa jechuun maa inni isa ati ilaaltu miti. Isa ati beektu miti. Ani ajandaa haaraa siifan ba'a. Meen irraa sagalee kana. Eenyutu mana harka gara kootti kaasa? Isa bar'een gaddaa itti booche sana ajandaa haaraadhaan galateeffatta barana. Qabi harka kee fuulduratti giddiin qabin, giddiin qabin. Waaqayyo nama lama sanirra hin buusta. Nana mana akkanaan dafqaan jiru ani. Harka kee fuulduratti gali. Bar'een gaddaa gadda ta'e labarana garuu waan qortee bira ga'uu hin dandeenye hojjetameera. Waan namootatti himteen xumurre hojjetameera la argaan jiran. Hijja bu'uura koo banameen argaa jira la waan haaraan qophaa'eera kunoo. Hela waan haaraan as ba'eera kunoo. Hela waan haaraan hojjetameera kunoo. Bitaan mirgaa namoota waan ta'e galateeffatta ta'eera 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 humna dhiiga olichaa. Waan qortee bira hin geenye jechuun akkamitti ta'e jettee kan hin finne. Akkamitti hojjetame jettee kan hin finne. Eeyya nan hojjedha naan jechaa jira Waaqayyo. Hingarra sin qabattanii dhuftan waan salphaadha waan guddaa hojjetame garuu an argeera. Ermiyaas jedheen nama koo jedhe waan ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sittan agarsiisa. Ameen. Barana dhukkuba foonirraa kan fayyuurra darbe ishee ati xiqqoo xiqqoo jetturra kan darbe ila kunoo waan ati ajaa'ibsiifattee finne kunoo waan ati ajaa'ibsiifattee finne kunoo argaan jiran kunoo argaan jiranii kunoo argaan jira humna dhiiga olichaan sii ta'a. Alante waaqa tolfamaa waaqan sochoone iyyuu warri waaqessitu bara lakkoofti bara akkanaa bara akkanaa waaqa jiraataa qaban. Ani immoo kana siin jedhu jedheen Ermiyaas hin dabale. Waan qortee bira ga'uu hin dandeenye sittin argisiisa kan hin jedhu ani Waaqayyo isa jiraata. Ani Waaqayyo isa kam? Isa jiraata. Dubbadhaa walii galaa. Waaqni inni du'aanis jira jechuudha argite? Waaqa isa kam? Waaqa isa jiraataa. Argitanii? Waaqa isa jiraataadha ani jechuun waaqoliin biraas akka jiran akeekkachiisa jecha. Tokko tokko waaqa du'aayyuu baatee deemeetu waaraa jabararratti. Bagan jedhe. Warri hin duune asumaan sin keessaa du'a giddiin qabina. Tokko tokko kan hin sochoone baatee deemeetu. Tokko tokko kan gatii hin qabne baatee deeme. Tokko tokko kan boba'u kan gubatu kan cabu baatee deemee waaqa jedhee gowwomsa kan kee garuu jiraataa. Ameen. Harka kaasi harka kaasi sittan himaa dhugaa tokko. Yeroo tokko tokko bunatti dhufanii jechaan si waraanu miti isa du'aa miti isa jiraataadha kan kee. Ameen. Eenyuun na dhaga'ani kan koo jiraataadha jedhu sagalee guddaa. Kan koo jiraataadha. Kan koo jiraataadha. Dabali dubbadhu. Kan koo jiraataadha. Dabali dubbadhu sagalee guddaa. Kan koo jiraataadha. Dabali dubbadhu hin jedhe. Kan koo jiraataadha. Harka kaasi sittan dubbadha. Isa baatamee deemu otoo hin taane isa si baatee deemu qabatte. Ameen. Ameen jedhi isa si baatee deemu qabatte. Ameen. Oolchuudhaan ibidda keessa kan si faana galu qabatteeti. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. Jiraataadha. Ali Bagatasia. Ola Rabashiabo. Amma waa'ee isa waaqa jiraatan sitti dubbadha. Ameen. Kan hin duune abboonni keenya kan waaqa har'a waaqeffadha boru kan waaqeffatamu. Ameen. Mootummaan isaa kan hin jijjiiramne. Ameen. Anaaf har'a nama tokko tan erga himaa jiran. Waaqa du'aa baatanii deemanii naannoo keerra naanna'anii yoo si sodaachisan kan kee mana jiraataa jira. Eenyuun na dhagaye? Ana. Eenyuun na dhagaye hin jedhu? Isin namni dhageessan harka ol kaasaa. Kan koo du'aa miti jiraataadha jedha. Kan koo du'aa miti jiraataadha. Kan koo du'aa miti jiraataadha. Ittuma dabala sagalee. Kan koo du'aa miti jiraataadha. Ittuma dabalii dubbadhu hin jedhu. Kan koo du'aa miti jiraataadha. Dabalaa dubbadha sagalee guddaadhaan. Kan koo du'aa miti jiraataadha. Ameen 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 ameen. Ameen. Ameen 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 ameen. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Ameen. Hermiyaas hin sodaatin jedheen asitti ennaan ati callisiiti hojiin kee maa inni kadhachuu. Hermiyaas mana hidhaa keessatti na kadhadhu. Na kadhadhu. Waan ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sitti nan argisiisa. Ani immoo Waaqayyo isa jiraataadha. Mee lakkoofsa sadii irra deebii ka'i. Marazika welebehese. Harka keessan ol kaasaa mee. Namoonni baay'een otoo sin asiin galin dukkana sin rakkise innaa baqatu argaa jiran. Iyyitee ameen jechuun ga'ee keeti. Dhukkuba si rakkise innaa afurri Waaqayyo ari'u argaa jiran. Bitaan mirgatti waan sin jinqaa jiru innaa sin biraan bisu Waaqayyo argaa jiran. Dargaggootonni si yaaddese sin irraa ari'atamaa jira. Haadholii abboolii sin irraa ka'aa jira humna dhiiga holichaati. Harka keessan ol kaasaa jiru. Ameen ameen ameen. Ameen ameen ameen. Sochoosaa harka keessan bitaan mirgatti. Oh ameen hafuura qulqulluu. Ameen. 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 Jedhi mee obboleetti. Orraalaas. Hafuura sabsibiiti. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan maqaa Yesuusiin. Dhaayi lafaan maqaa Yesuusiin. Waraana mi jedhaani sagalee guddaadha. Tokko. Lama. Sadi. Afuri. Shani. Ja'a. Isa torbaffaa. Nama sin cinaarra harka kaa'a cal jedhamu. Lamaan isaanii iyyuu kufu eegamu. Ilmallan seexana kan saamtan mana ishii. Kan saamtan mana ishii. Itti siin buufu bara 2016 siin buufu amma lafa dhoofta. Disconnect adda adda kuteera hojii keessan. Cal jedha sagaleen cal jedhatu maqaa Yesuusi. Egaa amma lamaan kana yaa qabi baas. Tokko tafa. Warri kadhachaa jirtan Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Mee ameen jedhaa. Warri kadhannaan nu gargaaraa jirtan barri keessan haa eebbifamu. Kottu. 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 Afura maaliitiin himne? Afura maalii taate? Afura maalii taate? Maal ergamte? Maal saamta mana ishiiti? Maal saamta adii? Maal saamta mana ishiiti? Tokko tafa. Haa kufu miti reejo? Sabaa tokko tafa haa kufu? Kubeedhaani. Kubeedhaani. Nama sin cinaarra harka kaa caal jedhama tokko tafe. Wele seke jedhelele helemeya. Tokko tafe eegamma. Nama ijoollee qabdudha ishiin kunis. Nama ijoollee qabdudha. Manni ishii nagaa miti, jireenyi ishii nagaa miti. Afura sabsibiiti waan ishiin hojjettu saamna jedhu. Abbaa manaa faana walitti buuti kan nama dhibu keessaa waan hojjennu eessa geessite jedhee abbaan manaa yeroo hundumaa lolatti kaasa. Kunoo kunoo argitanii eela kunoo icciitii isaan na dubbatu Waaqayyo. Kottu kottu abbaa manaa faana wal lolchisiisa. Oraarararelelelemehenemes. Nooraa sabni sinaa kabaju Waaqayyo. Harka walitti buusaa goofticha Waaqaaf lafaatiif. Eenyu galata kan qabu? Fidimee gara kanatti. Kam? Maal jala sam? Maal jala sam? Maal jala sam? Maal jala sam? Wanni isaan qabanumtuun barakatu. Koi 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 dhaggeeffadhu. Seeraan dhaabbadhu asii. Seeraan. Ila dhaggeeffadhu. Dhaayi lafan taa'e. Hidhami lafatti. Hidhami lafatti. Hidhami lafatti. Ati dhaqi namni tokko haa gargaaru. Spiikarii bira dhaabbadha. Maasakata jaltaase. Qo'aa icciitii wayiin sinitti hima ishii kana. Namoonni baay'een elama waa tokko sinitti dubbaa abbaa manaa faana wal fixu kanatti. Keessa geessitee namaaf geessita moo gurgurta moo jedhee wal fixu hin dhageessu amma qo'aasitti. Warra akkatti rakkattan mana keessan irraa ajjeeseera bineensa eebba nyaatu. Har'a maal ta'e sabni ajjeeseera bineensa eebba nyaatu biyya kana keessa. Fidimee gara kottu kaas rise up kaas maal saamta jala maal saamta jala maal saamta jala maal saamta mana isaanii maal saamta Wanta isaan qaban hundaa. Reshi akkamitti walitti naqxa abbaa manaa faana? Birrii hojjetee ogalamtuu mo'ache birriin hojjetee jenne. Daakuu daakuu Daakuun barakatu daakuu ji'a guutuu manatti dhuftee jirani. dhumteedhaan eeshi achiinoo achiinoo kan biraa maal saamta? Birriin isin barakatu gaanatti kenna homaa fuudhee hin galu. Mana dhiiga hoolichaati sagalee guddaan si ajaa'iba. Tokko lama sadii afurri shan saduma lama. Kan daakuu saamu sinirraa daakuu godhe maqaa Yesuusiin. Dhaabi. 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 Mee harka kaasaa gara kottu. Maasi oogdii keessan kan saamu nan abaara. Si warra amantan. Hin amantu Waaqayyo ayyaana narra ka'e kanatti hin amantu. Eebbisuu mana kee. Eebbisuu dhala kee. Boruu kee eebbisuu. Harka kaasi gara kottu. Waaqa tarraba koo dhibe sin eebbisa irraa kaase. Isa oogdii keessan saamu ajjeeseera bineensa hamaa. Isa qodamu koo saamu ajjeeseera bineensa hamaa. Isa birrii kiisiisuun saamu ajjeeseera bineensa hamaa. Afuurri saamtotaa biyya kana keessaa sassaabbatanii haa godaanan maqaa Yesuusiin. Ati hojjettaa isa hojjette mana taa'ee kan nyaatu ajjeeseera bineensa qonna dhiiga. Mee namni galleef ameen haa jedhu sirriitti. Itti dabalaa ameen jedhaa sirriitti. Itti dabalaa ameen jedhaa sirriitti. Natti maamurri Waaqayyo namoota baay'ee eebbi keessan saamame bara natti hin fufane disconnect godha Waaqayyo. Gargarin kuta eebba keessan irra naan jedhe Waaqayyo. Na ta'eera kan jedhu harka isaa sochoosu. Harka kana galataan fidaa goofticha wal. Dhiiga olichaan kaasi dhaabi. Kaasi dhaabi. Kaasi dhaabi. Hafuura maalii taate? Hafuura maalii taate? Maal irratti goote? Sammuu ishii. Sammuu ishii. Sammuu ishii irratti hojjetamneerra. Sammuu ishii irratti maal gochuuf? Maraachuu. Maraachuuf. Yoo maraachuuf karoora qabda? Yoo maraachuuf? Na kutan malee qaammee barii. Qaammee barii. Si kutan? Bakka qaammee maa nama baay'ee jalaa diige Yesuus. Warri waldaa kana jirtan garuu Waaqayyo waan baay'ee dubbachaa ture. Qaammeetti seexanni waan baay'ee kassare. Mee ameen jedhaa. Darbitee sii gale baga dabarte ameen jedhe sirriitti. Guyyittiin hadhooftu turte baga dabarte guyyaa irraa argite siin jedheera mana dhiiga olichaa. Haaleluyyaa. Amma si ajajeera sagalee guddaan si ajaja caraan lafaan dhahee deemi. Dahi tokko. Tokko. Yeroo nyaatin sagalee guddaan si ajaa jennaan si ajaa seexanaan mana carraan hin kennamne waaqa si darbe. Lama dahi. Sadii caraan. 4 5 isa dhuma dhayi lafaan ibiddatti dabalame dhaqee humna dhiiga olichaa. Eeyyee. Dhaqi bara baraan ittiin deebi'ii. Hallelujah. Mee ameen. Mee ameen. Fida akkaname. Nagaan siif haa ta'u obboleetti. Nama tokko otoo abjuu keetiin ciistuu daa'imatu si harkaa kufee daa'imni si harkaa kuftee argite mee namni kun abjuu kee yaadatta yoo ta'e daa'ima si harkaa kufe abjuu keetii. Daa'ima xiqqoo baattotu si harkaa kufe kottu. Namni kun yaadatta yoo ta'e ka'ii dhaabbadhu iddoo jirtu. Nagaan siif haa ta'u. Obboleetti nagaan siif haa ta'u. Oromiffaa moo Amaariffaa dhageessa? Amaariffaa? Oromoodha? Ishi baga Oromoo taate. Anis Oromoodha. Maaltu si dhukkuba ture? Dhugaa? Si dhukkubaa dhufte? Har'aa kaasee dhiiga Yesuusiin si qulleesseera dhaqi. Meerri namni kun ka'i iddoo jirtu. Tole egaa badaa isin irra hin turu jedheera ergaa. Gaafa isin ka'uu diddani badaa isin irra hin turu. Gaafa wanti tokko ta'e garuu hin argitu waan ta'eef badaa isin irra hin turu. Ras afurri du'aa kun. Ras. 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 Eenyutu wajjin dhufe? Geessiteetta mana yaalaa? Dhaqxeetti? Maarra ishee qarree irraan godhateera beekuma. Asitti turtanii malee dhaqxanii si'a mana yaalaa. Rabbi isin gargaare. Ka'i mee obboleetti. Meerre obboleettii yeroo tokko qarreerra dhumtee baay'ee laaftee fayyite tokko erga dhumteetti Waaqayyo ishii gargaare. Bane afaan kee. Liqimsi. Afurri jireenyaa sitti haa galu. Afurri jireenyaa sitti haa galu. Argamsiisi yaa'ii dhukkubni kun keessa. Harkatti qabaa guyyaa muraasa ishee hafeen argaa haa jiraatu. Haa jiraatu. Argamsiisi yaa'ii keessa. Maal sii taate? Haadha kee. Nama ajaa'iba garaachi ishee dhumeera already hin jiru garaachi ishee. Maalimatti manatti dhukkuba? Obboleetti maqaa waaqaatiin dubbatti. Dhumeera garaachi ishee gooftaa waan haaraa godheef garaacha ishee kanaaf. Harkatti qabamee haa fayyu garaachi ishee. Guyyaa muraasatti ishee haa fayyitu garaachi haa fayyu. Gooftaa fayyisiin jedhe. Hey! Garaacha madaa'e kana fayyaa godhe. Harkatti qabaa asumaan caraanee deema keessa. Yoos jedhe. Jedhe. Thank you, Holy Ghost. Hafuura qulqulluu galata fudhadhu. Kaasi mee amma. Irraa hiikaa. Obboleetti nagaan siif haa ta'u. Si qabdee si fiddee? As kottu mee gara kottu. Asin jira, asin jira, asin jira kottu. Nagaan siif haa ta'u. Si rukkubaayyuu? Amma gadi jedhi ol jedhi mee. Socho'i sirriitti yaa. Amma jira sirra. Narra hin jiru. Dhugaa? Dura maal taate? Kanaafuu kanatu walitti na dhukkuba dugdaa laphee kana garaa kana jee walitti na dhukkuba. Socho'uu hin dandeessu. Gadi jedhi ol jedhi na faana. Thank you, Holy Ghost. Jedhi. Amma jira sirra. Narra hin jiru. Galata fidduu sabni eenyu iyyuu borcuu kan danda'u jabaa Yesuusi. Dhaqi dhuga bamsaan kottu, she is free. Hallelujah. Harka keessan kaasaa. Isa